Hello guys, bagana gaan deebtan jechaa guyyaa irraa sammoo akkuman amma dura kiriptoolee garaagaraa isiniif dhiyeessaa turetti guyyaa irraa sammoo kiriptoo baay'ee filatamaa ta'ee fi akkasumas yeroo dhiyeetti listoo isiniif qabadee dhufeera. Kanaafuu kiriptoon guyyaa irraa laallu ammoo kiriptoo community yookaan ammoo hawaasni baay'ee guddaa fi akkasumas yeroo dhiyootti listii kan taatudha. Akkamitti akka mazaggabannu, akkamiin boonasii akka fudhannuu fi akkasumas KYC yookaan ammoo know your customer akkamiin akka fudhuu dandeenyu viidiyoo kana keessatti wal duraa duubaan isiniin agarsiisa. Viidiyoo kana obsaan hanga dhumaa daawwadhaan afeerraa kooti. jalqabarratti namoonni bilbila Android qabdan Play Store keessan seentanii warri iPhone qabdanis ammoo karaa salphaadhaan Apple Store keessan seenuudhaan appilikeeshiniin amma isin garsiisu kana guutumaan guututti ni dabarfatanii. Fakkeenyaaf jalqabarratti an bilbilli kiyya Android waan ta'eef Play Store kiyya ni seena. Haala kanaan naaf sana booda isa search jookaan irratti maaliin godhaa cPen network ettanii search ni gootanii cPen PEN. Haala kanaan isiniif sana booda search ni gootanii waaw appilikeeshinii guyyaa irraa laallu kunoo isa kana jechuudha cPen network jedhama jechuudha. Karaa salphaadhaan appilikeeshinii kana bilbila keessan irratti buufachuu qofa. Kallattumaan appilikeeshinii kana erga bilbila keenya irratti buufannee kallattumaan ni seena jechuudha. Bilbila keenya irratti aan buufadheetiin jira. Karaa salphaadhaan isa open joo kana filachuudhaan ni seena. Jalqabarratti email keessan password keessan akkasumas password keessan irra deebi'uun galchuudhaan sana booda invitation code isin gaafata jechuudha. Maal gootan jalqabarratti emailii keessan ni guutanii fakkeenyaaf anniin guutaa already haala kanaan ni guutaa sana booda jala kanarratti kan argamu immoo passwordidha jechuudha. Fakkeenyaaf mee an guuteetiin isin agarsiisa. Gaafa passwordii guutan immoo mallattoon wanti diimaan jalatti argamu kun guututti magariisa ta'uu qaba jechuudha. Mee fakkeenyaaf guutee isin agarsiisu. Waaw gaas akkuma agartan an haala kanaan guuteetiin jira. Qubee guddaa fayyadameetiin jira. Qubee xiqqaa fayyadamee lakkoofsa akkasumas kaaraakterii kanneen akka hashtag fi kanneen kana fakkaatan keessaa tokko fayyadamuu dandeessanii. Sana booda ammoo kaaraakteriin keessan hanga yoo xiqqaa ta'e hanga 6 ta'uu qaba jechuudha. Ammas deebitanii paasworduma asirra guutan isa kanarrattis ni guutanii fakkeenyaaf an guutee isin agarsiisa. An haala kanaan guuteetiin jira jechuudha. Kanaafuu paaswordiin isin bakka lamaan guutan karaa salphaadhaan wal fakkaachuu qabdi jechuudha. Sana booda inni itti aanu immoo isa invitation codeedha jechuudha. Invitation codeen immoo baay'ee murteessaadha. Boonasii fudhachuudhaaf akkasumas maayiningii keessan high yookaan immoo dabaluudhaaf baay'ee isin gargaara. Isa invitation code yommuu kana maal gootan waan amma isin garsiisu kan inni guutanii MURRE haala kanaan murreettanii ni guutan jechuudha. Yookaan ammoo koodii isaa description isiniif kaa'ateen jira koppii ni godhatanii yookaan ammoo karaa salphaadhaan iskiriiniin haala amma isin garsiisu kanaan guutuu ni dandeessanii MURRE jettanii haala kanaan ni guutan jechuudha. Sana booda seerota kana sirriitti guutuusaa ni mirkaneeffatanii jalqabarratti imeelii keessan sirrii ta'uu paaswordiin teessan seera jalaa kana sirriitti guutuu fi akkasumas paaswordiin isin guutan iddoo lamaan irtuu wal fakkaachuu ta'uu fi akkasumas invitation koodiin keessan kana ta'uusaa sirriitti adda ni baafattanii. Sana booda haala kanaan erga adda baafattanii waa hunda isa sign up jedhu kana ni filattanii. Isa sign up jaamuu yeroo filattan kallattumaan success nun jee jira jechuudha. Amma maal nun jaa an email has been sent to your email. Please verify your email address to login. Please check your spam folder if you don't see the email. Gaafa linkiin isin ergamu bakka lamatti isiniif argama. Takkaffaa spaamii yookaan ammoo inboxii keessan keessatti isin argama jechuudha. Kanaafuu iddoo lamaan ni ilaaltanii jechuudha. Nama tokkoof spaamii keessatti argama, nama tokkoof inboxii keessatti argama. Mee fakkeenyaaf an eessatti kan argamee fi waan hunda waliin haa ilaallu. Sana booda isa okay yookaan ni fudhadha. Amma as keessaa bahuudhaan maaliin godhaa? Imeeliin itti mazaggabadheen ni seena jechuudha. Fakkeenyaaf imeelii kiyya ni seena. Imeelii kiyya gaafaan seenu cPen network team haala kanaan verificationii imeeliin isaa asitti naaf ergamee jira jechuudha. Akkuma agartan gubbaa kanarratti cPen network jedhee haala kanaan naaf ergamee jira jechuudha. Isin ammoo yoo haala kanaan isiniif hin argamne spaamii keessan ilaaltanii jechuudha. Spam folderii eessa argannaa baak irraa goona. Sana booda sarara sadii kan gama bitaa irratti argamu kana ni filanna. Haala kanaan wantoota garaagaraa nuuf daa sana booda deddeemuudhaan spam isa jiru kana haala kanaan ni filattan jechuudha guys. Spam folder isa jiru kana ni filattanii haala salphaadhaan namoota tokko linkiin as keessa dhufaaf jechuudha. Yoo achi keessa dhabdan spam kana keessa seentanii check godhanii fakkeenyaaf an inboxii kiyya keessatti na dhufee jira. Sana booda verify godhuudhaaf maaliin godhaa? Isa kana ni filadhaa. Amma kallattumaan isa verify email isa jiru kana ni filadhaa. Amma kallattumaan linkiin eessatti naaf deema browserii kiyya keessatti na filachiisa. Sana booda isa browserii tokko ni filattanii fakkeenyaaf an Chrome ni filadhaa. Haala kanaan naaf jaa sana booda akkuma agartan verified your account was verified naan jaa jechuudha. Kanaafuu maal godhaa? Verificationin guutumaan guututti naaf xumuramee jira. Amma maaliin godhaa? Appilikeeshinii kiyya paaswordii fi imeeliin reefu banadheen ni seenaa jechuudha. As keessaa ni baha. Sana booda appilikeeshinii kiyya ni seenaa. Haala kanaan naaf jira. Amma ammoo isa imeelii fi paaswordii kiyya sirriitti ni guutaa. Fakkeenyaaf gubbaa kanarratti
emailii hin guutaa emailiin jalqaba masa gabadden sana booda inni itti aanu immoo paaswordiidha paaswordii reefu guuttan karaa salphaadhaan itti guuttanii fakkeenyaaf an itti guutee isin agarsiisa paaswordii tiyyaa haala kanaan itti guuteetiin jira sana booda isa saayiniin joo kana ni filadha sana booda haala kanaan informationii kiyya nagaafataa jechuudha jalqabarratti your full name inni itti aanu immoo username dha maqaa paaspoortii yookaan immoo ID keessan irra jiru guutuudhaan inni guuttanii full name haala kanaan guutaa sana booda isa username joo kun immoo baay'ee filatamaadha namoota afeeruu barbaaddanis maqaa kana fayyadamtanii afeeruu dandeessanii fakkeenyaaf an ittiin guutaa isinis ammoo kan dhuunfaa gabaabaa itti guuttanii gaafa namatti himtan karaa salphaadhaan akka namaaf galutti jechuudha kana booda fakkeenyaaf tokko niin guutaa sana booda maaliin godhaa isa continue joo kana filachuu qofaa jechuudha asirratti wanti hubachuu qabdan maqaan kun tokko yeroo takka isinitti diimeessa jechuudha kanaafuu gaafa inni isinitti diimeessu namoonni biraa maqaa kana fayyadamaa waan isin dura jiraniif kanaafuu maqaa kan biratti lakkoofsa yookaan ammoo waan takka itti dhiyaatanii continue godhuu qofaa jechuudha sana booda isa continue waaw sana booda haala kanaan keessa cPen applicationii keenya guutumaan guututti nu naqaa jechuudha sana booda maal gootan isa start joomu qofa filachuudha guys so isa start joo kan filanna karaa salphaadhaan miningiin keenya nuuf eegalee jira jechuudha amma kunis akkuma pi network fi b network jechuudha karaa salphaadhaan miningii keenya eegalee jira kun ammoo KYC akkamitti akka furanii fi akkasumas akkamitti akka nama afeeruu waliin ilaalla sana booda yoo xiqqaate applicationii kana keessatti KYC yookaan ammoo know your customer keessan furuudhaaf yookaan ammoo verificationii keessan furuudhaaf maal gootan yoo xiqqaate guyyaa 5 main godhuu qabdan jechuudha kana godhuudhaaf maal gootan gubbaa kanarratti sarara sadii ni filattanii sana booda wantoota hedduu haala kanaan isiniif daa inni KYC joo haala kanaan ni jira sana booda isa KYC joo kana ni filattanii KYC gaafa filattan to begin the KYC process eegaluudhaaf jechuudha you need to have a streak of at least 5 days of mining so guyyaa 5 wal jala mine godhuu hin dagatinaadha sana booda karaa salphaadhaan KYC hasan ni furtan jechuudha akkamitti KYC akka furru akkamitti applicationii kana keessaa maallaqa akkamitti akka baafnuu fi akkasumas gara waaleta biraa akkamitti akka dabarfannu viidiyoo itti aanu keessatti wal duraa duubaan ni ilaalla jabaadhaa hojjedhaan isiniin jaa akkuma pi network akkuma b network kunis carraa baay'ee guddaati mining godhuun baay'ee salphaadha namni kamiyyuu interneta yeroo ammaa fayyadamaa jira garuu internetii keessan TikTok fi kanneen kana fakkaatan akka hin finne ammoo karaa salphaadhaan applicationii akkanaa irratti yoo invest gootan baay'ee bareedaadha hojii takka illee hin barbaadu yeroo iraftii qabdan qofa mining godhuudha jechuudha akkuma pi network jechuudha baay'ee filatamaadha gaafistee yaada kamiyyuu qabaattan karaa komentii na beessuu hin dagatinaadha yeroo gabaabatti ammoo viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan naa tura